Gudeeddiiwwan gaddisiisaa daa'imman sagalii kan maatii isaaniitii fi namoota gara jabeeyyiidhaan gudeedaman. Tokko godina Shawaa Lixaa Aanaa Meettaa Walqixxee ganda Roggee Eelaatti amajji 21 bara 2017 mucayyoo waggaa 10 Simboo Biraanuu jedhamtu gudeedanii ka'anii erga isheen harkaa laaftee mukatti fannisanii of ajjeeste jedhanis biraa deemuutu odeeffame. Namoonni yakka kana raawwatanis hanga oduun kun qindaa'utti ifan taane. Maatiin ishees mucayyoo kichuu kana dhabanii hafan. Lama bara 2015 Baardaaritti daa'imni Feebeen Hiwat jedhamtu nama maatii qabuutiin gudeedamte. Namichi haala hammeenyaan guutameen daa'ima kana gudeedessi akka irratti hin beekamneef miidhamtuu dhuunfaa morma micciiruudhaan ajjeese. Namichis hidhaa waggaa 25 qofaatiin adabame. Sadaffaa himatamaan Warquu Shamanaa jedhamu daa'imman lama umuriin isaanii waggaa 13 fi 18 irratti adoolessa 20 2017 galgala naannoo sa'aatii 5 irratti magaalaa Diillaa ganda Harooressaa Deechaa bakka jedhamutti galgala osoo deemanii argee waraabessi si nyaata jechuudha gara mana gandaatti gorsiise gudeeddii irratti raawwate. Manni murtii sadarkaa jalqabaa magaalaa Diillaa namni yakka miidhaa saalaa fi gudeeddii shamarran umuriin isaanii waggaa 18 gadi ta'e irratti raawwate hidhaa waggaa 5 itti murteessee jira. Arfaffaan bara 2012 magaalaa Finfinneetti maanguddoon umurii waggaa 65 daa'imman lama goyoomsuudhaan gudeedee hidhaa waggaa 25 yoo adabamu namni dhuunfaan daa'ima guddise gudeede ammoo hidhaa waggaa 11tiin adabamee jira. Shanaffaa ammas baruma 2012 keessa kutaa bulchiinsa Yeekkaa Aanaa Ja'aatti yakkamaan daa'ima umurii ijoollummaa ishee kaasee guddise gudeedee hidhaa cimaa waggaa 11 baatii 9tiin adabamuutu ibsame. Jaaffaan bara 2014 akka lakkoofsa Bashaatti godina Harargee Ba'aatti namichi daa'ima isaa baatii 3 haala suukanneessaatiin gudeedee hidhaa waggaa 24tiin adabame. Torbaffaa bara 2015 magaalaa Saawulaatti yakkamaan daa'ima waggaa 4 gudeedee hidhaa waggaa 20tiin adabamee jira. Jaarsi umurii 80 daa'ima waggaa 2 fi ji'a 8 gudeedee hidhaa cimaa waggaa 15tiin adabamee jira. Saddeettaffaa magaalaa Finfinnee kutaa bulchiinsa Laaftoo Aanaa 9 naannoo Cuuphaa Yoosef jedhamutti daa'imni umurii waggaa 10 abbaa isheetiin gudeedamte. Qorannoo yakkaa irratti hubachuun akka danda'ametti abbaan ishee irra deddeebiidhaan ishee gudeedaa ture. Yakkamaan kunis hidhaa cimaa waggaa 25tiin adabame. Salgaffaan daa'ima waggaa 8 dargaggeessa tokkootiin gudeedamte. Mucaan harkatti laafnaan ukkaamsee ajjeese. Manni murtii ammoo hidhaa waggaa 25 itti murteesse. Madagaskaaritti dhiirota daa'imman gudeedan irraa qaama saalaa muruudhaaf seerri tumamee jira. Daa'imman balaa gudeeddii irraa baraaruuf seera kana tumuuf kan dirqamte Madagaskar bara 2023 darbe qofa ijoollee 600 oltu biyyattii keessatti gudeedaman. Kanuma sababeeffachuun dhiirtii daa'ima waggaa 10 gadi gudeede qaamni saalaa isaa mana yaalaatti guutummaan irraa murame kan gatamu ta'uu seerri kun ibsee jira. Kanneen umuriin isaanii waggaa 13 hanga 18 gidduu jiran kan gudeede ammoo keemikaalaan qaamni saalaa isaanii fincaaniin ala kan tajaajille godhama jedhamee jira. Waadaa mirgoota daa'immanii CRC fi chaartariin mirgootaa fi nageenya daa'imman Afrikaa keessattuu sanadii jalqabaa keeyyanni 34 biyyoonni miseensa waliigaltee sanadichaa ta'an daa'imman saamichaa fi miidhaa saalquunnamtiidhaan raawwatamu kamiyyuurraa akka eegamanii fi tarkaanfiiwwan biyyoolessaa fi gamtaa fudhachuu akka qaban tumee jira. Itoophiyaan miseensa waliigaltichaa sababa taateef akkaatuma heera mootummaa biyya Itoophiyaa keeyyata 9 mura 4 sanadoonni kunniin qaama seera biyya keenyaa akka ta'an hubatamuu qaba. Seerri mootummaa biyyattii keeyyanni 36 kanuma mirkaneessaa jedha ogeessi seeraa Lataa Baayisaadha. Ammoo seerri biyya Itoophiyaa dhimma kana irratti tumamee jiru jabaa ta'us garuu hojiirra oolmaasaa fi bakkoota adda addaatti immoo yoo fooyya'uu baate yakki akkasii egerboor qeenama hundaa ga'uudhaaf waan deemu fakkaata. Maatiin ijoollee isaaniitiif yerootti yaadda'an ta'ee jira. Gudeeddiiwwan iji namaan argine ammoo meeqatu jira laata?